Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan hordoftoota kiyya? Nagee qabdanii? Fayyaadha. Abaayaaleen as gubbatti agartan kun kanneen qofa osoo hin ta'in hedduu dhagaahi kan maramee fi kan maramin jidduu kan agartan kun hundi Minisootaa keessatti argachuu dandeessanii. Lakkoofsa as gubbaa yeroo kana lameen keessaa tokkorra yoo bilbiltan bakka lachuutu, bakka adda addaati, bakka lachuutu ni jira jechuudha uffanni. Abaayaalee qofa osoo hin ta'in shiitaan, diriyaan, hijaabaan, uffata salaataa kasija wajjin walirra deemuun, kophaadhaatiin, gaawonaan hundi gaa hundi waan viidiyoo keessatti agartan kana fi ka viidiyoo keessatti agarrees hedduudha, hedduudha uffannini. Gaawona kunniin hijaabaalee kafiifa kafiifa hojiinis dhaquu hedduu babbareedaadha. Daftanii dhaqqabattanii fudhachuu dandeessan inshaallah taphaa yoo Rabbi jee jechuudha. Yeroo muraasa keessatti osoo isin duraa hin dhumne dafaa dhaqqabadhaa. Lakkoofsa lameen kanarra bilbilaa. Isaan lachuu warra meeshaa gurgurugaa meeshaan isaan bireerti obboleeyyanuma kiyya karabbiiti haa galatoomanii. Dafaadhaa dhaqaa dhaqqabadhaadhaan isiniin jaha. Soomanaaf ammaan tana ganamaan tana meeshaan banamte, ganama kana seente Minisoota. Uffanni salaatas akkuma agartan kanneen hundi seenee jira. Inshaallah yoo Rabbi jee warri akka dhuunfaa feetanillee akka dhuunfaatti illee erguttiin jira. Isiniifin erga akka dhuunfaatti illee. Warri lakkoofsa kiyya qabdan lakkoofsa kiyya na qunnamaa. Warri Kanaadaa jiru, ka Awustiraaliyaa jiru, ka Jarman jiru hunda warraan ergee fi nagaan bira geessa. Alhamdulillah, hedduu irraa gammadanii. Ka haareete jechuu feetanis akka dafee isin bira ga'u kishan makaddaa babbareedaa agartan kanas lakkoofsuma kanarraa argachuu dandeessanii. Lameen keessaa kafeetan fudhadhaa, seef godhaa, irra dawwalaa, dafaa meeshaa dhaqqabadhaa osoo isin duraan dhumne. Nageetti.